Anaa fi Masarat ammoo walii teenyee jirra. Masarat sargii isiidha. Ani numaaf garsiisuufin ta'a. Illa wa illa garsiisuufin ta'a. Amma garaa hubachuu qofaa fi kan inni ittiin bilbilee fi inninis yeroon bilbilatti haala biroo keessa seennaani gama birootti waliin kunne qabee ammaas wantiin isarraa arkadhe qabatamaa waan hin jirree fi egaa isa miidhuurra isa firraa gadhiisee mucaa san gama galchuutti deebuu waan na barbaachiseef gama sanitti imaluudhaaf isallee hanga ta'e sanillee torbaanota hanga jirru kana mana yaalaa geessinee isaas mucoo sanis barbaadaa gama kaanii waan ta'e hundumaahuu egaa isaas check goonee fayyaa isaatiin irraa gad dhiifnee jirra. Yoo falfaltuudha masaran maalii miti falfaltuuni wanti isiin godhaa jirtu waan takka qofaa miti waan baay'ee godhaa jirti waan godhaa jirtu kana immoo irraa mura qofa. Yoo namni as keessa hin jiraannellee akka namni jiru itti agarsiisuufiin deemaa jechuudha. Warri immoo as gubbaa teessanii osoo waan hubanne osoo waan takka waan ilmi namaa ju'us isin hin galin nama abaaruu fi nama gartee waan feetan namaan jechuutti jirtan irraa of qusadhaa isiniin jedha. Dubbii isa keessoo jiruutu beeka malee inni halaala jiru waanuma arku san akka yaada isatti waa murteessa waa ja'a malee humaa wanti irraa quba qabus wanti beekus hin jiru jechuudha. Numaaf isii dhiisuun taa'u kanaafuu yoon Masarat sargii isii garsiisuu baadhe ani numaafii miti waliin garaa haadha tiyyaa keessatti deebi'ee dhaladhaa jechuudha. Numaa yoo isiin ammaas mucaa san baasuu baattee bakka gartee jirutti jiru as baasuu baatte waliif teenyee jechuu barbaadeeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu daawwattoota hordoftoota keenya shama akkam jirtan bakkuma jirtan nageenya rabbii guddaa isin bira haa jiraatu isiniin jecha har'a kunoo deebinee jira. Maaliif nurraa badde jechuu keessan lol. Wanni isin irraa badeef tokkoffaa mucoo Masarat barbaacha. Masarat mucaa xiqqaa fuuteetuma baddee abdiis gadhiiseetiin jira. Firraa gadhiiseen jira jechuu barbaadeeti. Amma naafi isiidha jechuudha. Walitti baanee jirra. Yoon amma Masarat sargii isii hin garsiifne ani numaafi miti waliin deebi'ee dhaladhaa jechuudha. Anaa fi Masarat tokkumaatu jiraata. Wanti mucaa xiqqaa fuutee olii gadi hin deemtuuf yookiin akka feete godhuudhaaf deemtuun telefoona isii cufattee nu jalaa badduu fi hin jirtu. Magaalaa tana keessa takkumaa jira takka anaa takka isiidha. Kana naa quba qabaadha. Kanaafuu hangaan waan isiin as keessatti if malee nama dhabdee waan feete dalayde kana isiirraa baasutti hangaan qabee isii tana gartee gad teessisutti numaaf if duuban deebi'u ammallee barbaacha isiirraan jira na quba qabaadha isinin jechuu barbaadeeti. Ani Masarat inumaan hin dhiifne dhiisuulleef hin taa'u akkasitti naa hubadha. Amma osoo hin deemu bakka biroo dhufeetiin achi jira inshaallah. Isiillee naannoo kana jirti ja'anii naannoo kanatti gaa waan isiin godhu jirtu isii fi rabbii tokkicha qofaatu beeka garuu isii dhiisuun taa'u namaaf isii dhiisuun taa'u. Kanaafuu yoon Masarat sargii isii garsiisuu baadhe ani numaafi miti waliin garaa haadha tiyyaa keessatti deebi'ee dhaladhaa jechuudha. Numaa yoo isiin ammaas mucaa san baasuu baattee bakka gartee jirutti jiru as baasuu baatte waliif teenyee jechuu barbaadeeti. Har'aa kanumaan qaba. Kaan ammoo adeemsa eegaleetiin jira. Amma bakkiin jirulleen bakka wayii takka asirraa bahee isii barbaachaan deemutti jira. Guyyoota muraasaan gammaan tana walirraa banne kana barbaacha isii iddoon hin seenin hin qabu. Ammas bakka hedduu gartee bakka isiin silaa dhayxu waayillan isii ka jiran hunda biraas bakkaan gaheetu jira. Kunis warri kunis yoo himuu baatee harka ol keessaa qaban isaanillee dhiisuun taa'u hanga isii baasutti hanga isiin ilmoo san bakkatti deebiftutti anaa fi isii walii cinnee jirra. Kana quba qabaadhaan isiniin ja'a. Waan kana boodaan dhufu gaa. Waan kana boodaan dhufu kan waliin ilaallu tahaa hammasuu na hordofaan isiniin ja'a. Amma imala kiyya eegale barbaachaa isiitiirraan jira isii barbaaduu fi deemeetiin qaba isiniin jechuu barbaade. Nagaan naa turaa. Yoon isii arkachuu baadhellee isii jalaa kaafuu miti bakka isiin jirtu hundattu wanti micoon tun as keessatti Masarat tajettan tun micoo falfaltuudha. Masarat maalii miti falfaltuuni. Wanti isiin godhaa jirtu waan takka qofaa miti. Waan baay'ee godhaa jirti. Waan godhaa jirtu kana immoo irraa mura qofa. Yoo namni as keessa hin jiraannellee akka namni jiru itti agarsiisuufiin deemaa jechuu kanas naa quba qabaadha. Warri immoo as gubbaa teessanii osoo waa hin hubanne, osoo waan takka waan ilmi namaa ju'us isin hin galin nama abaaruu fi nama gartee waan feetan namaan jechuutti jirtan irraa of qusadhaa isiniin jedha. Dubbii isa keessoo jiruutu beeka malee inni halaala jiru waanuma arku san akka yaada isatti waa murteessa waa ja'a malee humaa wanti irraa quba qabus wanti beekus hin jiru jechuudha. Kanaaf namni of qusachuu qaba. Irra guddaan keessan waa hedduu laaleetiin arkaani abdii akkana caalaa jaalattanitti, abdii akkana caalaa jaalattanitti warri oduu hafarsitan, ka nama abaartan, ka waan feetan jettanilleen dogoggora keessan hubachuudha qabdan. Abdii yoon ammaan tana lubbuu isaa dabarsellee wanti isin gootaniif hin jirtu haa jettaniituma faa hafuufaatu jira jechuudha. Kanaaf ammoo Abdilleen obboleessa kiyya isin caalaa waan hin jaaladhuu fi waan barbaadu hunda waan irraan arkatiniif isaas firraa gadhiiseetiin jira. Ajjeesuu yoo taates hangasuma ajjeesuu hin danda'a jechuudha. Iyyinsi keessan wanti isin gootan wanti irraa nama hambisu hin jiru. Inumaa irraa baay'een keessan itti nama dirtan akka namni isa ajjeesuu, akka inni nama waan fedhe godhu akkas hin ta'u jechuudha. Namni Haala kam keessattuu namni miira keessa galee wal miidhuus danda'a jechuu yoo of to'achuu hin dandeenye. Garuu maaltu jiraachuu qaba? Wal gorsuu, irraa wal qabuu, waan garagaraa keessatti haala jiru hundaa'uu irraa wal dandamachiisuutu jiraata malee abaarsaaf, nama dhaadatuuf, kan namatti hin dhiyaanneef, kan nama dhiyaatu hedduun namatti nama diruun ammoo bu'aa namaaf hin qabu, bu'aallee qabeessaa miti, gama miidhatti nama sharafsiisaa jechuudha. Ani abdii wanni hin qabeef diinummaa birootiif hin qabne. Waa irraa hubachuu qofaa fi kan inni ittiin bilbilee fi inninis yeroon bilbiletti haala biroo keessa seennaani gama birootti waliin kunne qabee ammaas wantiin isarraa arkadhe qabatamaa waan hin jirree fi egaa isa miidhuurra isa firraa gadhiisee mucaa san gama galchuutti deebuu waan na barbaachiseef gama sanitti imaluudhaaf isallee hanga ta'e sanillee torbaanota hanga jirru kana mana yaalaa geessinee isaas micoo sanis barbaadaa gama kaanii waan ta'e hundumaahuu egaa isaas cheek goonee fayyaa isaatiin irraa gad dhiifnee jirra. Abdiin bilisaa jechuudha. Wanti ta'es takka hin jiru. Wanti nuti goone illee hin jiru. Kaan mana yaalatti waa hundumaahuu cheekii isaa goonee gad dhiifne. Mana yaalatti cheekii waan hundaa goonee fi isaaf gadhiifnee jirra. Kanarraa kan hafe immoo abdiin inshaallah nama ta'ee na waliin yoo barbaadu waliin barbaadu itti waliin fufuu, yoo nama hin taanee na waliin hin barbaanne immoo achumatti ofirraa itti dhiisuu. Kasanirraa hafee abdiin ammaas har'aas boruus obboleessa kiyya waan kaan silaa isa as jirutu beeka isinin jeetiin jira. Kana caalaa isinitti dheeressu hin jiru. Anaa fi Masarat ammoo walii teenyee jirra. Masarat sargii isiidha ani numaaf garsiisuufin ta'a, illa wa illa garsiisuufin ta'a. Amma gama barbaacha isiitiin deemaa jira, baheetiin jira, as keessaa isinin baha, na hordofaan isinin ja'a. Amma kunoo bahuufiin deemutti jira. Isin na hordofaa, jabaadha, na hordofaa.